Weellisaa Ittiiqaa Tafarii waa'ee moodel Qananii Addunyaa fi aartisti Andu'aalam Gosaa waan jedhe qabam. Yaadannoo moodel Qananii Addunyaa waggaa tokkoffaa sababeeffachuun yaada weellisaa Ittiiqaa Tafarii isin biraan ga'uudhaaf deemnam. Waa'ee moodel Qananii Addunyaa fi Andu'aalam Gosaa Ittiiqaa Tafarii caala namni beeku waan jiru natti hin fakkaatu. Weellisaa Ittiiqaa Tafarii fi Andu'aalam Gosaa jaala waliiti. Yaadonni weellisaa Ittiiqaa Tafarii hedduu garaa nama nyaatum, qalbii nama rarraasum, yaadannoo hamtuu namatti kakaasum. Yaada weellisaa Ittiiqaa Tafarii akka armaan gadii kanatti isinii dhiyeessinam. Akkas jechuudhaan eegalam. Kana hin oolanim obboleettii teenya qixisuun Qananii Addunyaa kichuu firiirraa eegnu bakka gaabbii hin qabne, bakka miilli hin geenye, iddoo harki hin qaqqabnetti gaggeessinee galleem. Haadhaa fi abbaa ishii akkasumas obboleessa keenya Andu'aalam Gosaa fi maatii ishii qofa miti kan gaddeem. Haalli du'a ishii nama garraamummaa ishii beeku, nama naamusa ishii beeku, nama tasgabbii ishii beeku miti. Nama namummaan itti dhaga'amu kamiifuu hangam akka gurratti ulfaatu jechaan ibsuun ni ulfaataam jedham weellisaa Ittiiqaa Tafarii. Itti fufees Qananiin naamusa qabeettiin, obsa qabeettiin, kabaja ofii qabdudhaam. Ishii jechuun waggaa tokko duram olola meeqa miidiyaa hawaasaa kana irraa itti duulamaa ture maqaa ishiin hin qabne laatameef qormaata umurii ishiitiin oliin keessummeessitee guyyaa tokko maaf natti duultan, maaf na cabsitan jettee hin dubbanne. Dhofkattee obsitee keessa isheetti gubattee malee tuffattee miti. Duula sobaa kana hunda kan dabarte. Amma ishiin haala nama gaddisiisuun dhabnee jirram. Obboleeyyan kiyyam Andu'aalam Gosaa fi Qananii Addunyaa nuti hiriyaa lubbuu ta'uu isaanii, egereef wal abdachuu isaanii, karoora gaa'ilaa qabaachuu isaanii beekna. Waggootaaf mana tokko akka jiraatan, lubbuu jedhanii akka wal waaman beekna. Garuu rakkoo addaa isaan gidduu jiru maaltu akka isaan mudate murtii hangana nama murteessisiisu qaamni biraa wal dhabdee isaaniif sababa ta'innaa kan beeku Waaqaa fi isaan qofadha. Garuu maaloo yaa ilmaan ayyaa fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa odeeffannoo qabatamaa hin taanee fi tilmaama keessaniin irra deddeebitanii hin ajjeesinam. Isin guyyaa 2-3 miidiyaa irraa dubbattanii maxxansitanii dagattum. Odeeffannoo isin laattan maatii Qananii fi Andu'aalamiif, dhugaa obboleettii keenya Qananiif, obboleessa keenya Andu'aalam Gosaaf madaa yoomuu hin fayyine. Namoota isin hordofan waan isin dubbattan hunda dhugaadhaan jedhee warra amanus hin miidhinam. Gadda tokko tokko jabaadhu namaan jechuuf illee jabina nama gaafatam. Iddoo namuu namaaf hin argine dhukkubsachuun dhibee namatti hammeessiti. Obboleessa kiyya Andu'aalam Gosaa jajjabina siif haa kennu. Lubbuun qannoo boqonnaa haa argattu. Akka lakkoofsa warra faranjiitti maarchii 12 2025 weellisaa Ittiiqaa Tafariitiin. Yaadannoo moodel Qananii Addunyaa erga biraa dhabnee waggaa tokko kan guutte yoo ta'u, yaada weellisaa Ittiiqaa Tafarii kanarraa waa baay'ee hubachuu, waa baay'ee barachuu ni danda'ama, qalbeeffachuu ni danda'ama. Egaa namoonni waa'ee maatii kanaa sirriitti beekan iyyuu gadi ba'anii kana ta'e sana ta'e hin jennem. Warri alaalarraa garuu waa baay'ee jedhaniiru, wanti baay'een ta'es darbeera. Dhugaa nama tokkoo barbaaduuf dhugaa nama biraa dhoksuun barbaachisaa miti. Waan daangaa darbaa gochuunis sirrii miti. Egaa waggaa tokko oliif namoonni Andu'aalam Gosaa irratti duulaa turan hedduudha. Akkasumas immoo dhimmi moodel Qananii Addunyaa alagaan harka keessa galfate hoy sooshaal miidiyaa irraa jedhee dhimmi isaanii karaa abbootii gadaa sirna Oromootiin akka hin xumuramne illee danqaa taasisaniiru. Sooshaal miidiyaa irratti waci baay'ateef mana murtiis hin ta'u.
Silaam dhugaan obboleettii keenya dhugaan obboleessa keenyaaf karaa haqa ta'een bahuu qaba ture. Gaaffiinis karuma haqa ta'e geggeeffamuu qaba ture. Obboleettii keenya halkan gurraacham kan nuti dhabne egam akkaataa du'a ishii nama yeroo sana achi tureef waaqa wanti kamiyyuu jalaa hin dhokannetu beekam. Dhugaan hin qallatti malee hin baddu jedha Oromoon. Ammas dhugaan ijoollee kana lamaanii hin badaa jechuu miti. Dhugaan moodel Qananii Addunyaa badee tafaa jechuu miti. Akkasumas immoo haqi Andu'aalam Gosaas badee tafaa jechuu miti. Andu'aalam Gosaas ta'e moodel Qananii Addunyaatiif haqi qulqulluu ta'e akka bahu barbaanna. Haqi Qananii bahee jechuun haqi Andu'aalam Gosaa bahee jechuudha. Moodel Qananii Addunyaa takka of biraa dhabneera. Haqi moodel Qananii Addunyaa bahee aartistii Andu'aalam Gosaas uummata isaan walitti fayyam gara hojii isaatti jajjabaatee akka deebi'uuf dhiibbaa mara karaa sirna gadaatiin akka abbootii gadaatiin xumuramu taasisuun dirqama eenyurrayyuu jiraatudha jennee amanna. Du'a moodel Qananii Addunyaatiin wal qabatee taateen hedduun ta'eera. Kanaanis wal qabatee aartistii Andu'aalam Gosaa du'a isiitiin shakkame mana hidhaa keessa turuu ni yaadatama. Innis ji'oota muraasa erga mana hidhaatti dabarseen booda gadi lakkifame. Haa ta'uuti garuu ba'uu isaatiinis maatii dabalatee namoonni mormaa turaniiru. Haqa barbaannaa haqi moodel Qananii Addunyaa bahuu qaba jedhanii yoo gaafatan aartistii Andu'aalam Gosaanis anis haqan qabaa haqi kiyya naaf haa bahu jedhee gaafachuu irratti argama. Dhimmi moodel Qananii Addunyaa abbootii gadaatiin illee ilaalamaa tureera. Haa ta'uuti garuu karaa abbootii gadaas galma hin geenye. Akkasuma gama mana murtiinis yaalamaa ture. Manni murtiis Andu'aalam Gosaa irraa qorannoo xumure ajjeechaa ishii keessaa harka hin qabu jechuudhaan gadi dhiise. Ammallee dhugaan hin badinii dhugaan haa mo'u. Egaa namni dhalatee du'a hin oolu. Garuu du'a tasaa akka moodel Qananii Addunyaa kana du'uun hedduu garaa nama gubaa, hedduu qalbii nama cabsa. Du'a akkasii waan nuunaa baqatu jennam. Du'a akkasii lammatam qe'ee Oromootti hin deebisin. Kichuun Oromoo oolee haa bulu, ooltee haa bultu. Duunni yeroo malee dhufu waaqni nurraa haa qabu. Gadda akkasiin lammaffaa nutti hin deebisin jennam. Qophiin keenya guyyaa har'aa yaadannoo obbiraa dhabuu moodel Qananii Addunyaa waggaa tokkoffaa sababeeffachuun kan sinii dhiyeessine kan hangammaa turedha. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti qubee miidiyaa sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Yaada keessan koomentii jalatti nuu qoodaa. Viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf laayik godhaa isiniin jennam. Hanga yoonaa yeroo keessan kennitanii waan waliin turtaniif horaa bulaa.